Egaa kabajamtoota caqasoota kenna torbaan tokkoon falmiin barattoota Oromoo biyya keessaa akkuma itti fufee jira. Akka guyyaa kaleessaa magaala Ambootitti mootummaan Itoophiyaa barattootaa fi uummata qawwee guyyaa aduutiin rasaasatti dhukaasee uummata fixuun yaadatama. Akkasuma gara lixa Oromiyaatti fincilli kun uummata barattoota walitti makamee adeemsifamaa jira. Uummata Amboo akkas guyyaa kaleessaa rasaasatti bananee uummata reeffa uummata lafa kaasuu hanga dhoogganetti adeemsifamaa ture. Guyyaa har'aalle odeeffannoo jiruun uummanni naannoo san jiru uummanni hin cinnees aga uummata Ambootti hin birbanne mootummaan loltuun mootummaa Itoophiyaa dura dhaabatee dhoowwaa jira akka dhoowwaa jiru dhaga'ee jira. Amma barataan tokko barataa yuunivarsiitii mootummaa yuunivarsiitii Itoophiyaa keessa yuunivarsiitii ta'e irraa odeeffannoo yuunivarsiitota naannoo Bahaa, naannoo Dirree Dawaa, Hararii fi akkasuma yuunivarsiitii Adaamaa keessatti haala taasifamaa jiru bilbilaan hiriyoota isaarraa gaafatee jira. Mee na dhageetta? Mee haala hadha jiru keessattuu inni yuunivarsiitii Haromayaa irratti edda keessa sa'aatii 4 boombiin darbatame jettu kun maal akka balaa akkamii geggeesse? Mee eenyu akka darbatame beeka? Mee haala jiru gabaasi natti himi. Haalli kun akkuma beekamutti sa'aatii halkanii sa'aatii 4 irratti bunni akka bombii dhuka'uudhaan lubbuu namoota 56 miidhama irraa balaa irra gahuudhaan nami 4 achumatti duusan beekama. Namni madaa'e namni 4 battaluma du'ee namni madaa'e lakkoofsaan meeqa ta'a? Namni achitti du'e nama 4 yoo ta'u, namni achi lakkoofsaan miidhaman nama 56 oli kaa ta'u. Yeroo ammaa kan yaalamu jiran hospitaala Harree fi Haromayaatti yaalamu jiran. Mee reeffi barattoota du'aniisu hoo maal ta'e? Kan reeffi barattoota du'anii ilaalchisu irratti hubannaa barattoota jedhamu jiru karaa mootummaa hin ta'e barattoota. Haloo hin ciccita. Maan godha irra naa deebi mee hin ciccite maan jette? Haloo egaa kabajamtoota caqasoota yennaa rakkoon neetiwoorkii nu mudateera. Neetiwoorkiin yeroo ammaa kana addaan citeera yoo deebi'ee yaamaa jira jechuu. Yoo tarii deebiin nu ba'eef odeeffannoo jiru arganna. Haloo neetiwoorkii addaan cite. Mee reeffa barattoota dhumanii akkam ta'e? Kaafame moo maal ta'e? Kakaasan illee dhoksu jirani. Hin dhoksanii? Dhoksu jiran kun immoo kan miidhamanii hospitaala galanii hospitaala ciisu jiran. Achirratti immoo ijoollee jiran. Ijoollee achi gibbi keessatti waan kuu mooraa keessatti qatanii baduudhaan kan mooraa keessatti. Kun yuunivarsiitii Haromayaati jechuudha. Naannoo yuunivarsiitii Dirree Dawaa hoo quba qabdaa? Hiriyoota achi jiran faa bilbiltee bilbilaan? Malee akkuma beekamu waan xiqqaan tokko banamee ture. Dirree Dawaa jechuu keeti? Dirree Dawaa jechuudha. Maal jira mee gabaasite nutti? Heloo si dhagahaa jira? Dirree Dawaa sanitti haala akkasitti ture. Garuu ijoolleen baqatanii harka waraanaa irraa gara ba'anii ijoollee hafan demoodha. Dhaanichaadhaan. Reebaa jiru jechuudha. Neetiwoorkiin addaan citee jira. Egaa kabajamtoota caqasoota teennaa yoo neetiwoorkiin barbaadaa jira amma neetiwoorkiin dhufutti yuunivarsiitii Haromayaatti edda halkan iddoo barattoonni kubbaa ilaalaa jiranitti boombiin darbatame. Boombii dho'een barataan 4 battalumatti yoo du'u barattoonni 56 immoo madahanii kan miilli isaanii irraa ciccites jira. Hospitaala Haromayaatti yaalamaa jiru jedhu. Heloo si dhaga'aa jira. Mee waa'ee yuunivarsiitii Dirree Dawaa jette sannatti? Inni kan jedhamu kan biyya kan eessa akkuma sirriitti oolee akka ganamu.
Nami hidame, nami madai, nami do university dirre da wa irra injiru. Nami hidame, nami madai le mbacha wete. Head to jechu. Head to, nami ganama kanat jolle kati kumu jinut. University bira ho de fanno kubak abduji abda hiriota fa bil bil tane wol kubak abda ni university ni ya kesa gara bira kam bil bil tak abda. Gara university bira tole mene gara adama kampas city fi gara. Hello, hello. Ega networki ammas addan citte jirte chuda networking citte barbada jira humne networki Ethiopia lero amma dadaba dufira iddu addadda timo networki ballesani akkanuma odeeffannoo fu barattoota addadda bilbilanis Skype inis argachuun rakkisa ta'u jira iddu garagaraati networki bilbila bishani fi ibsa ballesuuni ummanni akka walin kumnamne taasifama jira yero amma keessumattu naanno amboratti waan hunda neetworkii balleessuudha ummanni naannoo gara ummata naannoo sanii akkan birmanne mootummaan loltuu kallattii afran uunuun bobbaasee ittisaa jira bifa walfakkaatuun wallaggaa guutuu godinaalee wallaggaa guutuu keessatti fincilli barattootarraa ka'e gara uummataatti gadi bu'uu isaa hubatamee jira kallattuma adda addaatiin gara yuunivarsiitii bulee horaa gara gujiillee immoo haaluma saniin fincillee itti fufee jira barattoota itti seenanii halkan kalee dhiisin gaddaa doormii itti seenanii halkan keessaatii afuritti barattoota hedduu reebuudhaan gara mana hidhaatti garii isaanii yoo guuran garii isaanii immoo miidhaa hedduun irra ga'ee hospitaala seenuun dhaga'amee jira eegaa kabajamtoota caqastoota tenna neetworkiin Skype gurbaa kana waliin haasawaa ture addaan citee jira odeeffannoo adda addaa saatuma argannetti wal hubachiinna mee rabbii balaa fi hamtuu kana jalaa nu baasu jedha. Mee odeessi maqaa namaa dhoweeni? Maqaa namaa dhoweeni tarii jarri. Bilbila kanas to'achuu dandeettu waan ta'eef haaluma nagaanya keessaniiti mee haala ture odeessi yuunivarsiitii kaleessa jechuudha. Kaleessa kaasee haalli jiru maal fakkaata ture yuunivarsiitii dirre gabaa. Dhagaa jira yuunivarsiitii dirre daawaa nami 200 ol hidhameera jedhaa jirta. Namni shantamatti lakkaa'amu namni nama laannoo nama shantamaa gahee hospitaala seeneera dha. Aha isin hoo yeroo ammaa eessa jirtan haalamaan keessa jirtan? Haalli kampaasii keessaa hoo loltoonni kampaasii seenanii isin doorsisuu isin qabuun kun hin jiru hin mul'atu? Namoota moobaayilii isaaniitiin viidiyoo waraabanuu qabani? Jechuun keessa isaa wajjin ija karaa bakkutan kana nama waraabu jira isaan keessaa ijoollee sagalee nageessee waraqaa dhaadannoo barbaachee tosan tola. Barattootuma dhaadannoo dhaadachaa turan jarrumti viidiyoo qabattee waraabaa turte jechuudha. Okay. Dhagaa jira haasa'e uummanni magaalaa akka isaan mooraa keessa isin marsan dhaganii isinta birmatani. Aha
uummanni birbatee waan dhufee fi daftee boombii imimman ija كامباسي يونيفرسيتي كان بي ورانا فكرة أنا أنجد أجل يونيفرسيتوتا برا هو كوبا قبدا يونيفرسيتوتا برا حال لنا جيت تجرا او دي فنو جرو مو ولتا غوغورا يو دان دا امي موبايلي دان فيديو دا ورابا وان جرا موبايل ماركا هنا رغا قبتما رغا قبتما سورا فيديو اندي غرامي برتوتا ولي هما ولينجا فيديو اكا ورابدان فوتو اكا كاستان حالا جرو اكا موتوما الدنيا لته موتوما مرغن لنماتي في فال منجد امتي دين نكون نياتوا مالوف رغا فيديو فوتو اوديو اون دي غرامي ولتي قبچو سبسابون دغتنا جواد ما ربي سنين دران تشاو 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 تشاو